Ciidul Arafaa jedhamuuf islaamota hundaatu guyyaa har'aa kan achi wal argaa, achi wal beekuu, Aadamii fi Hawwaa irraa ni jedhama. Kanaaf Ciidul Arafaa ardii irra guddaa yaadu. Aaqila namaa jechuun nama waan boruu yaadu jenna. Irraa aaqila namaa jechuun nama waan boruu yaadu jenna. Arraan tana eda uuruu keessa bulee, maal keessa bulee, maal keessa bulee har'a galee bareedaadhaa. Ifin jiraachisuun ibaadaan irraa dalagataa gaara Rabbitti qadeessan dhaalanii utuu na taate maaliin qophaa'ee, akkaan nama gaggeessu kanatti osoo ana taate ani maaliin qophaa'ee, mee karaa Rabbii irratti maaliin qophaa'e? Dinqata nama dhufte waan ta'eef, kanaaf maaliin qophaa'aa nurra barbaachisa jechuudha. Inni dura salaata kana jabeessuu, salaataa fi salaatu jam'aa jabeessuu, salaata fardi jabeessutu nurraa eegama jechuudha. Inni biraa sadaqaa sadaqachuutu nurraa eegama. Sadaqaa namarraa jirti waan ta'eef sadaqannaan hin jiru jechuudha. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa akkanaa kana keessatti guyyaan takka asuma qabnu, guyyaa akkanaa kana keessatti maatii irra teenya irra sadaqannaa, fira keenya irra sadaqannaa, miskiina irra sadaqachuutu nurraa eegama jechuudha. Walitti tola ooluutu nurraa eegama jechuudha. Akkuma ifii gammannetti yatiima gammachiisu nurraa eegama jechuudha. Akka ifii gammannetti, akka ilmaan keenya gammachiisetti ilmaan yatiimaa gammachiisutu nurraa eegama jechuudha. Kana amantiin islaamaa karaa nu gosu, warra karaa kana qabatu Rabbi nu haa godhu, warra amantii isaa jabeeffatu Rabbi nu haa godhu, namoota waliin achirra karaa akiraa deemu hundaaf Rabbi araaramu, namoota asii waliin turre kadirree kana waliin dhaabbachaa turre hundaa Rabbi isaanii araaramu, jannatu firdaus Rabbi isaan haa qabsiisu. Namoota hedduu du'aa dhaammataa dirree kanatti warra islaamonni hedduu dhufaa, dirreen kun dirree eebbaatii, dirree irraamuu ta'anii du'aa nu godhaa jedhanii, hundaa Rabbi muraa isaanii Rabbi haa guutuuf, muraasa isaanii Rabbi haa guutuuf, dhukkubsataa islaamaa hundaa Rabbi haa biyyu, dhukkubsataa islaamaa hundaa Rabbi nu haa biyyu. Kanatti aansee Sheekh Riyaad dhufanii waa'ee ergaa gabaabaa akka nu dabarsaniin isaan afeeraa. Falyatafaddal mashkuuran ma'juura. Allahu Akbar! Allahu Akbar! ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم. Obboleen keenya karoora Rabbiitiin qopheesseen an har'aan tana isin wajjin jiraachaa akkamuu hin deemu. Osoo itti yaadin ani Finfinnettiin dhiiraadha karoora kiyya. Rabbiin ammoo isin bira dhufee iddoo kana sababa kana fidee, sababa waa godhee akkaan as dhufe waan agarru Rabbiin godhuu danda'eera. Alhamdulillah Rabbi alamin, baga wal garre. الحمد لله رب العالمين. Akkuma reefu yaamee eraatti kana yoo dhufe waan agarru malee dirree kana gara fadha yoo deeme, namni wal bira jiru gara fadha yoo deeme gaaf tokko deebi'ee wal ni arkaa jechuudha. Nama ganda garii deeme malee, warra ganda garii kute malee, kan durbatarra jiru addaa deeme deebi'ee wal ni arkaa. Alhamdulillah Rabbi alamin. Warri ammoo namni tana jechuun jiruun sheekonni fayyadachaa turan. Osoo afaan qabaatte, gaafa afaan qabdutu jira. Gaafa afaan baaftee kan Rabbiin dachii dubbisu, qaama namaa kana gaafa dubbisu santu dhufu waa ta'a. Asirratti diin asirratti dhangala'a. Warra gartee immoo jiruudhaan gara biraa kutees Rabbitti haa bal'isu. Warra asirratti hafe hoo Rabbiin gartee mallee umrii bahaa Rabbi haa kennuufi. Warra asirratti gartee hafee waliin wal agarre kana deebi'ee umrii bahaa Rabbi haa kennuufi. Ka fayyaa qabneef fayyaa Rabbi haa kennuufi. Nama yaadaa muraasa Rabbi haa guutuufi. Guyyaan har'aa akkuma jedhame guyyaa jabaadha. Yooma Iidul Akbar, iida guddaa har'aan kana eega koroonaan dhufee waa hedduu yaadu addaa facaasa. Koronaan dhufeefi iiduma sana addaa galchee nam tokkollee iida saatanii gaafatan hin salaanne. Iida hambisee, iidarra hacaalaa harkaan islaamaa hajjii hambisee jiruudhaan waan akkanaa fa'a agarree ture. Jiruudhaan harkaan islaamaa hajjiin dhaabbattee, iidni dhaabbatee, islaamitti illee moggatti illee addaa fagaattanii salaatanii, nuti jummaa baatii 4 moo 5, wallahi jummaa guyyaa jummaa illee wallaalle, haga gahee keenya haga guyyaa jummaa illee wallaalu. Jiruudhaan gaafa namni jiru waa hedduu harka waan ta'eef kanallee Rabbiin nu garsiise jechuudha. Kana bira turree gartee dabarree as geenye, alhamdulillah Rabbi alamin. Arra guyyaa hajjii jirraa, warra dhaqe hundallee dhiira alaa keenya Rabbiin ichi haa dhaabu. Dhiira alaa keenya hunda Rabbi haa geessu. Kana keessa Rabbiin Rabbi haa dachaasu. Harqallee nagaa Rabbii nu haa galchu. Harqallee Rabbii nagaa nu haa galchu. Kanaaf amaanaa qabdan waan isin deemu, amaanaan isinirra jirtu kan sheekota keenya irraa fuutan asirratti akkuma reefu jaabesan, amaanaa kana jum'aa fi jam'aa iida lamaan hadaraa isin jaanii jiran. Kanaaf namni kun anillee dirree kana ijoollee amma dhageesse eessa kutte miti hin ta'utan waan nama dhibaatu. Allahumma laa taruddanaa, yaa Rabbi gara boodaa nun deebisin jedhanii waan kana ta'u. Yaa Rabbi, booda nun deebisini. Yaa Rabbi, gartee gara dubaatti nun deebisin, if duran malee. Arraata nuti if duratti warra deebee silaa wallah akkuma reefu baabaramin jiru dirree silaatiin ijoollee asirraa deebee asirraa labsamaa ture, nageenyi asirraa labsamaa ture, asirraa misoomni labsamaa ture. Maaliif arraata tana waa lama? Tokkoffaa, waan arraata tana reefu dubbatame kan zakkaa kannatu, kan hajjii dhaqu, misoomaan nama cibe jechuudha. Nama misooman hayya duree misoomaati. Nama misoomaan cibeetu arraata tana hajjii dhaqa. Nama misoomaan cibeetu misooma kan zakkaa kannatu. Namni kaan ifiifuu hiyyeessaa jechuudha, harqallee hiyyamaa jechuudha. Kanaaf misooma cimnee mataa keenya dandeenyee hagaa gargaaruu qabna. Islaamummaan kan nama nu eegi. Islaamummaan kan nu eegi. Ibbira kuti kana dhaqee, hajjii dhaqee, haadha warraa isaa geessuudhaaf yaaduu qabaa, itti yaaduu qabaa. Osoo rafne gartee malee yaaddootti ta'uu qabdu. Kanaaf asa bira kotee hoo haadha warraa geessee fi dhaqee hoo abbaa isaa irraa rafuu qaba. Abbootii keenya osoo dukkana keessa jirtu akiraa kotte waan ta'eef, irratti isaaniin waan harkaa qabnu kana isaan irraa dhaalle waan ta'eef nurratti hojjaba. Haadha abbaa keenya irraa itti yaadnee hajjii godhuu qabna jechuudha. Haadha abbaa keenya irraa itti yaadnee rafuu hin qabnu bare, yoo guyyaa rafuu hin qabnu. Hirribni hin jiru. Hin rafu, yoo rafu misoomaaf hojjeta jechuudha. Namni kana yaadu galgala hin rafu, ganama hin rafu, ganamaan ka'ee uuruu isaa carraaqqata. Waan arfata immoo walirra kaayee qusata jechuudha. Itti yaada. Kanaaf yaada kana mataa keessa kaayyannee yoo hojjennu taane, yoo gara akiraa deemnellee Rabbiin ajiriin nuu katabaa jechuudha. Namni kun osoo kana yaatu duniyaa irraa deeme waan ta'eef, Rabbiin akka nama kana godhe isaa kataba. Kanaaf duniyaa tana akiraa wanni milkaa'aniif dalagaanii miti, niyyaadhaan milkaa'an. Insha Allah niyyaa haa dheereeffannu, niyyaa keenya dheereeffachuu qabna. Diiniin gara duubaa deemuu hin qabnu. Diin keenya waggaalee dabre asii Itoophiyaa bahuudhaan, rooba dhabuudhaan waggaa 3 4 dhaamsaa waan ture walumaa yaadanullee hin guuraa hin dhageenye, beelaa biyya ta'e ka'u akkuma guutuu biyyaattu. Arraattan ammoo agartee malee Rabbi isa bira gannaa gaafa duraa nama gumboota keessa Allahumma akkasii yoo bar nama ejaniu yumaa qaanyi fakkaatiyu akkasumami egaa bona taa'ee nama Rabbi haasu fakkaatti. Ammoo Rabbi bira akkisan hin jiru, akkuma ammaa baranaa kana jechuudha, akkuma baranaa kana. Kanaaf nu bira boonni jira malee Rabbi bira boonni hin jiru. Rabbiin kaallee nu gonne ammallee itti nu hafu. Alhamdulillah Rabbi haa jaamee. Ammoo rooba kana roobni ija hin danda'u, rooba kana ijaa hin laayinaa, hadaraa, rooba ija hin laayinaa. Deemaadha nam waan isa fakkaatu hojjechaa deemaadha. Jum'aa fi jammaa jabeessaa, jum'aa fi jammaa jabeessaa, gandayyuu jabeessaa, iida lamaan jabeessaa, mayluuda keenya gartee malee bakka jirti mawluuda jabeessaa, jaalala qabaadhaa. Diin kana qarrifoo qabii jabeeffadhaa. Diin kanuma sheekonni isin kaaya kana guutuu biyyaa kanuma qilleensa waree gamaa gamaa gartee guuraa hin dhaggeeffatinaa. Insha Allah diin kanatti umrii Rabbi nu haa dheeressu, kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Diin keenya Ahlusunnaa wal Jamaa umrii Rabbi haa dheeressu. Takkaa sheekonni umrii ifiin kadhanne bara diin keenya umrii Rabbi haa dheeressu jechaa turanii, ammallee diin keenya Rabbi umrii Rabbi haa dheeressu. Diin keenya Ahlusunnaa wal Jamaa umrii Rabbi haa dheeressu. Eelli lagaaleen haa gabbatu, eelli lagaaleen haa gabbatu. Kama daabaa ifirraa qabu Rabbi haa godhu. Harcabdii fi balaa waan adda addaa Rabbi hin qabne Rabbi akkasii haa kennu. Hawaa gartee dhagee haa dhagee gartee Rabbi haa kennu. Hawaa inni roobullee ka gartee barakaa roobu Rabbi haa godhu. Laftillee barakaa si haa deemtu. Samiin barakaa si nu haa buuftu. Warra baanaa kabar hedduu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee nu biraa deemillee koree fayyammallee jala fidee Rabbi haa qaaniisu. Kan jiru kanallee umrii barakaa Rabbi haa kennuufi. Kan riqaanu haa guddatu. Haa guddate gartee mallee maashaallah barakaa argatu. Kaatibaa Rabbi nu haa tolchu. Warra khayritti walitti dhufee walitti deemu Rabbi nu haa godhu. Warra baranaa hedduu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. الله أكبر، الله أكبر. Baga guyyaa kabajamaa ummata islaamaa biratti sadarkaa guddoo qabu, guyyaa addaa bara 1444ffaa hawaasni muslimaa addunyaarra jirtanii fi asin qaamaan wal bira jirrus baga ittiin isin geenye jechuu barbaade jalqaba irratti. الله أكبر. Itti aansuudhaan guyyaan guyyaa wareegaati, guyyaan guyyaa qalmaati. Inni kun kaan irra ni gabaabbata, haajaa hedduu qaba. Saniif ergaa lama qofa kaniin isinii dhaamu. Inni jalqabaa, akkuma sheekotiin keenya, beeytonni keenya kaasaa jiran, guyyaan har'aa kun guyyaa wal gargaarsaati. Hawaasa keenya ollaa keenya jiru kawaa wareeguu hin dandeenye cinaa dhaabbachuun, gammachiisuun, gammachuu ilmaan isaa eeguun, gammachuu isaa eegsisuun dirqama nama muslimaa hundarra jiru waan ta'eef, isinis akkuma gaafa kaan walii dhaabne sanitti dhimma wal gargaarsaa kana amantaanis akkuma labsitu mootummaanis ni labsa waan ta'eef, asirratti rakkataa keenya gargaaraa, kan dhukkubsate gaafachaa, wal deeggaraa deemuun barbaachisaadha waan ta'eef, hawaasni keenya akka wal deeggaruun ergaa dhaamuu barbaada. Lammaffaa irratti dhimma nageenyaa wajjin wal qabatu. Akkuma beekamu addunyaan amma keessa jirru kun biyyoota garaagaraa keessatti rakkinoota nageenyaa garaagaraatu jira. Namoonni nagayaa sababoota garaagaraatiin lubbuun isaanii baafamaatu jira. Gaafa gara biyya keenyaatti dhufunuus dhimma nageenyaatti wajjin wal qabatee mootummaa kana wanneen qoraa jiran wantoota hedduutu jira jechuudha. Isaan saniif ammoo mootummaan akka mootummaatti fala mataa isaa, furmaata mataa isaa qabatee furmaata kennaatu jira. Isin ammoo hawaasni musliimaa du'aayiidhaan wal deeggaruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Du'aayiin murteessituudha. Hawaasa keenya nuti akkanatti asitti nagaa waliin salaataati jira. Hawaasni keenya gara biraa jiran ammoo sodaachaati kan salaataa jiranii. Isaan saniif du'aayii godhaa deemuun, qaamota nagaya booressan irratti ammoo qixa sirriitiin qabsaa'aa deemuun, balleessaa deemuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef, isa kana akka hin irraanfannee fi qaamota nagaya booressan, akkuma asitti uummanni keenya kun qaama if keessaa ramadatee uummata mootummaa cinatti qaama hawaasa keessaa asitti qixa sirriitti ramadee nageenya isaa kabachiisaa jirutti, asitti nageenya keenya kabachiisnee jirra waan ta'eef, qaamota uummata keenya, qaama keenya immoo bakka biraatti qaamota garaagaraatiin warreen miidhamaa jiran saniifis du'aa godhaa, mootummaa cinaas dhaabbachaa, qaamonni kun yeroo gabaabduu keessatti ni badan waan ta'eef, akka du'aa gootanii cinaa dhaabbattaniin ergaa isinii dhaamuu barbaada. Ergaan kiyya irraa baay'ee gabaabaadha, sagantaa hedduutu jira waan ta'eef, galatooma, alfaadhaa, baga ittiin isin ga'een jechuu barbaada. Allahu Akbar. Warri اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله. Maqaan keetiin nu eegala, maqaan kee yaa Rabbi waa hundaa'u miftaa, maqaan keetiin malee yaa Rabbi keenya ni maaltu haqa. Alhamdu wa shukru laka yaa mootii seensaa fi bahaa, arjummaa dandeetiin arraas yaa Rabbi waliin nu geesse barii dulata. Yaa Mawlaanaa nu gori rakkoo mara hanga eeggate maaloo walamtaa meeqaara Rabbii hagalchinu namuu jennee, alhamdulillah kan ittiin nu ga'e guyyaa seenaa qabu barii dulata. Idul Mubarak, Idul Mubarak, Idul Mubarak jammaa Imam Masala, Idul Mubarak, Idul Adha, Idul Mubarak, Idul Adha. Qophaara naadii qorraala hedduu kan Rabbii fedhanii kanatti ol gahaa, alhamdulillah. Qophaara naadii qorraala hedduu kan Rabbii fedhanii kanatti ol gahaa, alhamdulillah. Khaliilullah, Khaliilullah Ibrahimi, ergaa Rabbii alayhi salaami, seenaa keessaniif kan Ismaa'il ilma keessanii Quraanaatu nu himeemi. Ni yaadannaa abbookaanii yoom dagannaami erga warra Rabbii alayhi salaami. Khaliilullah, Khaliilullah Ibrahimi, ergaa Rabbii alayhi salaami, seenaa keessaniif kan Ismaa'il ilma keessanii Quraanaatu nu himeemi. Ni yaadannaa abbookaanii yoom dagannaami erga warra Rabbii alayhi salaami. Guyyaan har'aa seena jabaadha kan qabaa. Kanneef Ibrahimii ilmoo isaa qabu kajabaa. Yeroo Ismaa'il ka'ee guddate abbaa isaa wajjin deemuu eegalu. Ilmi isee gama Ibrahim ilma isaadha kan akka qalu. Akkam jettamee yaa Ismaa'il koo, ana marame kunoo si qalu. Eegaafannaan inni jedhe, yaa abbaa kiyyaa akkasuma dargadhu. Haadha foorarraa fuudhee fageesse ofuma isaatiif dhiisee Ismaa'il bara kanamaa beelada qalu. Ismaa'il jeen gara galfadhu karaa isiitiin abbaana jiru. Jiruudha jettee isaan kana walitti jiru. Jibriil halaadhaan itti argame barjannatarra. Isaa kee hubadhu haalaan Ismaa'eel irraa. Hayi mataatu osoo nu taate meessa jirra. Baraa jirra karaa barangee yaa bootiyyaa qabisi toba. Hayi mataatu osoo nu taate meessa jirra. Baraa jirra karaa barangee yaa bootiyyaa qabisi toba. Assalaamu alaikum Haji Muhammad Salah. Assalaamu alaikum Haji Muhammad Salah. Kennaa Rabbiin isin nu kanne isin kennaa kan qaalii. Kan Rabbiin isin nu kanne jenne alhamdulillah. Salaamu alaikum yaa sayyidi isaanii. Kennaa Rabbiin nu kanne isin kennaa kan qaalii. Kan Rabbiin isin nu kanne jenne alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeroo ammaas nu dhaabda sayyidii ifaa qabne dhaami. Yeroo ammaas nu dhaabda sayyidii ifaa qabne dhaami. Shihaaji Juwaarii kara abbaatil baasan gargari. Shihaaji Juwaarii kara abbaatil baasan gargari. Kan isaan arguun gubatee dhumu shayitaanni butaa bisirii. Kan isaan arguun gubatee dhumu shayitaanni butaa bisirii. Abshiruu ammaas nu dhaabda sayyidii ifaa qabne dhaami. Shihaaji Juwaarii kara abbaatil baasan gargari. Kan isaan arguun gubatee dhumu shayitaanni butaa bisirii. Kan isaan arguun gubatee dhumu shayitaanni butaa bisirii. Umrii isaanii nu dheeressi atummaa wayyaa rabbal baarii. Umrii isaanii nu dheeressi atummaa wayyaa rabbal baarii. Assalaatu wassalaamu alayka yaa sayyidi yaa rasuulallah. Assalaatu wassalaamu alayka yaa habiibi yaa nabiyallah. Assalaamu alaykum yaa rasuulallah yaa muraadana. Salaamu alaykum yaa habiiballah yaa malaazana. Salaamu alaykum yaa nuura gamaa'ifu sayyidi. Salaamu alaykum yaa nuura gamaa'ifu ahmadi. Onneen keenya yoomiyyuu si yaaddi. Akka keenya laalinaa yaa nabi nu waamaa yaa sayyidi. Onneen keenya yoomiyyuu si yaaddi. Akka keenya laalinaa yaa nabi nu waamaa yaa sayyidi. Allahu akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. من مقصوده واستبشر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما جدوا في المسير حتى شاهدوا الكعبة البهية. الله أكبر. ما حطمت ذنوبهم في الحطيم ونالوا المواهب الثنية. الله أكبر. ما دجوا بالتلبية إجابة لآذان الخليل في البرية. الله أكبر. ما طافوا وسعوا وشربوا من ماء زمزم المطهر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما طافوا الإفاضة بعد رجوع لأم القرى. الله أكبر. ما سعى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي مد لنا موائد إحسانه وإنعامه وأعاد علينا في هذه الأيام عوائد بره وإكرامه، وخصنا بضيافة عيد السرور على تعاقب أيامه، وجعلنا من أمة سيد المرسلين المشفع يوم المحشر. أحمده وأشكره على ما أولى من جزيل النعم، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله عظيم الإفضال والكرم، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون، هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه. هذا يوم العيد السعيد وبلوغ القصد لمن كرمت سجاياه وحسنت نواياه. هذا يوم الفرح والسرور. لمن تملى بأنوار حبيب الله وخاتم أنبيائه. هذا يوم الهناء لمن بلغ المنى وصلى بالروضة بين القبر والمنبر. كان هذا يوم الوفاء والصدق واللقاء بين جماعة المسلمين. فليس العيب، ما أجمل هذا اليوم لو كان المسلمون فيه متحدين، ما أحسنه لو كانوا فيه أوفياء أمناء صادقين، ما أسعده لو كانوا إلى إصلاح القلوب ملتفتين. فليس العيد لمن تمتع بالشهوات ولبس ثوب الجديد، ليس العيد لمن عق والديه فحرم الرضا في هذا اليوم المبارك السعيد، ليس العيد لمن يحسد الناس على ما آتاهم مولاه من فضله المزيد، إنما العيد لمن خاف يوم التناد، إنما العيد لمن اتقى مظالم العباد، إنما العيد لمن فاز بالقبول وحسن الختام فنال الحظ الأوفر. فطهروا رحمكم الله قلوبا وامتثلوا أوامر خالق البرايا فإنها سنة أبيكم إبراهيم فتلقوها بحسن القبول، ذلكم أزكى لكم وأطهر. فاتقوا الله عباد الله، وأحيوا الشعائر تكونوا من المفلحين، وانحروا الضحايا تفوزوا مع الفائزين. فقد أمر الله بذلك سيد المرسلين والآخرين، وقال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فسرت الصلاة بصلاة العيد، والنحر بنحر الضحايا، وأمره أمر لأمته لعدم الصحيحين. عن البراء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فقال: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، من فعله فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبل قال من ضحى حجمة بها نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني. أقول قولي هذا فاستمعوا، هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. سلام على رسول على محمد نبينا صلى الله عليه نبي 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 ኢብራሂም ትእዛዝ ሊሞላ ልጁን እስማኤል ሊያርደው በቢላ ጉድ ያለው ታሪክ ይሄ መዘክር ተብሎ አረፋ አለ ሲዘከር አበደን ኢላ የውሚዲን። ነቢ ኢብራሂም ሊያቀርቡ ቁርባን መጓዝ ጀመሩ መውጣት ተራራን ተራራው መሃል እንደ ደረሱ አባት ኢብራሂም ጉዳ ደረሱ። صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد صلى ولي الحمد زين لواء الحمد على الحبيب الفرد زين لواء الحمد شمس فلك الميد زين لواء الحمد ما فاح طيب الويد من حي ذو الود زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين لواء الحمد محب روح القرب زين لواء الحمد مصب راح الجذب زين لواء الحمد من روح السب زين لواء الحمد محطور على اللب منال عذب الورد زين لواء الحمد صلاة الله على سلام الله على زين.